qabne itti bakka itti maatiin narraa dhaabaan barbaadu bakka namni maqaa kiyya jedhee na arrabsu bakka. Inni dhufe jechuudha. Ammas fayyoo deemee dhiifama gaafadheen ture. Garuu naa deebisuu hin dandeenye jechuudha. Maaliif jennaani ammallee jechuun na dhiisuu diddeetu dubartittii roottoo sana dubartittii maalii sana jetti yuutuuba isa tokko irratti jechuudha. Tambalalii isheen hojjetattee dhufte tambalalii kan biraa. Kan isheen maqaa kodhaa jirtu anadha jechuudha. Dubartittii roottoo sana ofirraa dadhabee maal maal ta'e jetti jechuudha. Yuutuuba isa tokko irratti yoo argitaniitu ta'e tambalalii isheen hojjetattee dhufte tambalalii biraadha. Mata duree isheen barreeffattee dhufte mata duree biraadha. Garuu immoo ana keessatti harrabsutti jirti jechuudha. Isuma kanarrayyuu immoo darbee dhaqee dhiifama gaafadhee jira. Maaliif jennaani Bakka waan hundumaayyuu nattaa balleessitu an rabbitti kennadhe inni isa jechuudha. Wallaahi rabbitti kennadhe inni isa sagalee qabeef garuu naa deebisuu didde dhaggeeffattu sagalee namaa. Isin hin sobdi namaan jettu wallaahi hin sobdi situ dhiifama hin gaafanne naan jettu sagalee banee isin dhageessisa. Hedduu bakka dhugaa dubbachuu hin danda'u. Haadha kakuu Fayyoo akkam nagaa keeti an nagaa kooti galata rabbii baga jiraatte yoo akka tasaa sagalee koo dhaggeeffatte naa deebisii siin jedha ati maaliif sagalee namaas hin dhaggeeffattu utuu kanaan dura sagalee koo dhaggeeffatte iyyuu waan ol bahee dubbadhuuf hin qabu ati sagalee namaa hin dhaggeeffattu namaaf illee hin deebistu dhiifama si gaafachuun barbaade maaliif jennaani sitti balleesseera akkasumas immoo bakka waan hin jedhamnes immoo jedhee si aarsuuf jecha waan iti bakka ani garuma laafummaa kootanii hamaadhaaf miti sirratti bahee dalagee ati immoo garuu hamtuutti na jijjiirtee gaafati aartee na loltee jettuuni anillee haaree si lolee jecha badaalee siin jechaan ture. Kanaafiyyuu amma baay'ee tokko gaabbee jira. Ani qaatan iyyuu gaabbee beektaa dheengadda dhiifama si gaafadhee dhuftee naa deebisuu diddee ani qaata gaabbee dhiifama si gaafadhee ati garuu naa deebisuullee hin diddee. Kanaafidha namtichi itti dheengadda natti ergites immoo akka inni itti dhiifama godhiif naan jedhe na aarsee jennaatanii lakki dhiifama hin godhuufi jedhe maaliif nama kan biraa of gidduu osoo gashuu baannee numumtiyyuu walitti araaramne maaliif nuti tokko afaan tokko dubbanna waan ta'eef nu lammantu wal lole waan ta'eef nama kan biraa of gidduu gashuu yookaan immoo nama kan biraa of gidduu fiduun nun barbaachisu jechuudha. Kanaafuu yoo fedha kee ta'e yoo sitti tola ta'e dhiifama naa godhii siin jedha maaliif jennaani ani amma lammata maqaa kee hin dha'u jechuudha ammaa kaasee maqaa kee hin dha'u jedheen ture ammati yuutuuba tokko irrattis maqaa kiyya hin dhoofne malee saachaadhaan illee na arrabsaa turte jechuudha viidiyoo amma dhiyeenya kana hojjette dhaggeeffadheen ture maaqiidhaa fi kan itti hojjette maaqii faa ibsishaa fa'a irratti hojjette jechuudha garuu immoo jechuudha maqaa kiyya hin dhoofne malee dubartittii roottoo sana minaamin jetteetu na qeeqaa turte jechuudha. Ani immoo utuu ana ta'eeti maqaanuma keen dha'a malee saachaadhaan qineedhaan deemee isa nama arrabsan illee hin beeku jechuudha. Ani fi lafiitiin deema. Kanaafiyyuu sanas ta'e kanas ta'e ati waan aarteef hagana dubbatta waan ta'eef namni haare immoo waan jedhu hin beeku. Sa'aatii sanatti iyyuu nama yoo aarte yoo nama ajjeeste iyyuu homaa sitti hin fakkaatu garuu bulee namaa gala jechuudha. Wanti hundumtiyyuu ani amman siin jedhee si aarsee si gaddisiise bulee naa galaa jira waan ta'eef hedduu tokko obboleettii kiyyaa wajjin illee wal dhabee kunoo wallaahi guyyaa 10ffaa kunoo haadhaan 11ffaa natti fakkaate. Sababa keetti naan oddee sirqillee naaf hin dawwaltu kana kana mataan koo baay'ee na dhukkubsata. Ani nama fayyaa qabu fakkaadhee viidiyoo dalaga malee wallaahi fayyaa hin qabu. Bakka waan hundumaa hojii mattiyyuu hin jiru dhugaa rabbii toluma rabbiin taa'utti jira malee hojii mattiyyuu hin jiru mataan koo na lakkafimee jira. Waan fidi jedhan hin fiduu yoo kana hojjedhu nan bakka ani numa irraanfadha bakka dhugaa rabbiin siin jedha ani bakka seeraan hojii koo hojjetadhee biyya kiyyatti galuu barbaada waan ta'eef lammata maqaa kennamu maqaa koo hin dhahini bakka isa obbolummaa isa oromummaa isa zarii tokkummaa jechuudha. Walii wajjin jiraanna jechuudha. Kanaafiyyuu dhiifama naa godhii sitti balleesseera. Akka ati natti araaramtu hin barbaada. Bakka akkuma ati maqaa koo hin dhoofne hin barbaada. Akkuma walii galteedhaan jiraannu barbaada jechuudha. Kanaafiyyuu dhiifama naaf godhii siin jedha ishii yoo fedha kee ta'e yoo fedha kee ta'e dhiifama naa godhi. Ani garuu lammata maqaa kee hin dha'u. Maaliif jennaan ijoollee baay'ee namoota gurguddaa wajjin wal dhabaa jiran sababii keetti jechuudha. Kanaafuu ani maqaa kee hin dha'u maqaa koo hin dha'ini yoo fedha kee ta'e immoo dhiifama naa godhii dhiifama si gaafadheera wallaahi onnee makoorraa dhiifama si gaafadhee kanaafuu jennaan baay'ee si jaaladha baay'ee si kabajaa obboleettii haakiraa siin jedha kanaafiyyuu rabbiin fayyaa nagaa siif haa kennu yoo sagalee koo dhaggeeffatte naa deebisi adaraa kee siin jedha ishee. Sagalee akkuma dhaggeeffattanidha jechuudha. Hin deebistu, sagalee namaan dhaggeeffattu. Durumaan iyyuu ani keessaan dhaqee gaafadhe bar, miidiyaa irratti ol baasuun barbaanne, keessaan qubni gara dhaqee gaafadhe. Wallaahi ani immoo gaafa naaru nan bu'a, dhugaa Rabbii. Maaliif jennaan, gaafa baqa namni si jalaa diduu, dhiifama gaafattee si jalaa diduu, na boosisaan, dhugaa Rabbii zim jedhee na boosisa. Maaliif jennaani, hin didde na dhiisu. Wallaahi dhiisee, ani dhiisee waa hundumaayyuu kan hin jedhu, baqa ishee amma aarsuuf hin jedhe dhiisee, ani qaatan dhiise, dhugaa Rabbi gaafasuma dhiise. Ani isheetu natti deddeebisee jennaan hin aare, dubbadhe malee. Garuu amma immoo jechuun dhiifama naa godhi jedhee dhaqee gaafadhe, hin didde, hin deebistu. Sagalee nama jalaa, nama jalaa hin qabdu, hin dubbattu jechuudha, garuu hin dhaggeeffatti sagalee namaa jechuudha. Hundaafiyyuu jechuudha dhiifama godheefi jira. Wallaahi lammata hin dubbadhu maqaa ishee, lammata hin dubbadhu, lammata illee maqaa ishee hin dha'u jechuudha. Maaliif jennaani, namni nama waan ta'eef, namni nama waan ta'eef dhiifama wal gaafata. Namni nama waan ta'eedhaafitu bakka dhiifama walii godha. Amma abdun gaafa hin taa'ee ilaalu, wallaahi ani jibbaa isheen qabu. Dhugaa Rabbi jibbaa isheen qabu. Maaluma inni haftiidha malee ani jibbaa isheen qabu jechuudha. Dhugaa Rabbii, dhugaa dubbachuu fi jibbaa isheen qabu jechuudha. Anillee jechuudha. Kanaafiyyuu jennaani, yoo dhiifama naaf goote, dhiifama naaf gootu. Yookaan kanaa achi immoo akkuma itti fuftetti na arrabsitu jechuudha. Ani jalaa hin dubbadhu jechuudha. Dhugaa Rabbi jalaa hin dubbadhu. Ani zim bakka jalaa didaa jechuudha. Maaliifi, bakka Rabbitti kennadhe dhiisa. Rabbiyyuu guyyaa qaba waan ta'eef guyyaatti narraa kutu qaba jechuudha. Dhugaa Rabbii malee dubbachuu hin danda'u. Nama baay'ee wal dhabe, dhugaa Rabbii nama baay'een wal lolee, nama baay'een adda ba'e jechuudha. Sababii isheetti jechuudha. Kanaaf jennaani, hundi keessan iyyuu uummanni koomentii warroonni naaf dubbachaa turtanillee, nama tokko lama ta'uus, dhiifama naa godhaa isin jechuu barbaada. Warroonni ishee maal olta jettanis na arrabsaa turtanis, hundi keessan iyyuu dhiifama isiniin jechuu barbaada. Rabbiif jecha hunda keessan iyyuu dhiifama isin gaafadhee jira. Maaliif jennaani, addunyaan kun gabaabduudha. Har'a duunaa bor duunaa hin beeknu jechuudha. Jecha badaa fi waan babbadaa waliin jechaa turre waan ta'eef, isinillee koomentiidhaan waan babbadaa naan jechaa turtan waan ta'eef, an Rabbiif jecha dhiifama isinii godhee jiraadha. Silumayyuu isinitti hin qabamne, wallaan namatti gara keessatti sharrii qabadhe nama loluu bakka namni na arrabse ammuma irraanfadhaan. Wallaa ammuma irraanfadhe, daqiiqa tokko hin turu. Yoo tamma na arrabsite, amma dhuftee natti haasofte, ani irraanfadhe, wallaahi gara keessan keewwadhu. Nan irraanfadhe jechuudha. Wallaahi garaa keessa keewwadhe, kaleessa dheengadda akkas na goote jedhee illee namarraa hin citu jechuudha. Wallaahi nama amma wallollee, namni amma wallollee yoo ta'e, amma natti dhufte karaatti, ani sitti kolfee si bukkee darba. Wallaahi namatti kolfee nama bukkee darba jechuudha. Akka jireenya koo keessatti namaan oodee nama bira darbee hin beeku. Ijoollee akka tasaa biyyattis yoo nama wajjin wallollee, amma wallollaa ammuman kolfaan. Irraanfadheen kolfa bakka, dhugaa Rabbi. Namni yoo uleen na dha'e bichaa ulee sana hin dagadhu malee, yoo namni na arrabsee waan fedhe naan jedheeyyuu nan dagadhaa jechuudha. Kanaafuu hundi keessaniyyuu dhiifama naa godhaa. Baay'ee haasa'uu hin danda'u, lammata viidiyoo ishee irraa hin dubbadhu. Maaliif jenna, wallaa mataan koo baay'ee na dhukkuba. Mataan koo baay'ee baay'ee tokko na dhukkuba, dhugaa Rabbi. Asirratti waan mataan kee na dhukkubsanne si'a malee, wallaa gaafa na sirraa bu'uu bakka homaa hojii qabachuu hin danda'u. Akka tokko bakka dhugaa Rabbi na gaggabsa, lafa lashatti godhee lafaa ol lafuudha, dhugaa Rabbi gaafa naaru baay'ee. Duraallee dhukkubsa dhukkuba tokko iyyuu hin qabu, wallaahi, garuu amma bakka hedduu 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 tokko na dhukkuba jechuudha. Mataan na dhukkuba, dhugaa Rabbi, sababii iseetti bakka amma dubbachuullee hin danda'u jechuudha. Naan wallaahi lammata hin dubbadhu, lammata maqaa ishee sinnoo, ishee akka maqaa ishee maqaa hin dhoofne itti bakka itti maatiin narraa dhaabaan barbaadu. Bakka namni maqaa kiyya dha'ee na arrabsu, bakka amma furdadhee furdina na arrabsiti, ijoolleen furdina na arrabsiti. Maal hin nyaadhare? Kan ruusii malee hin jiru mana rabaa keessa. Yoo hin nyaatin nan du'aan. Maal ruuzii qannasii maarree roottoo minaamin jettee na arrabsiti ijoolleen. Maal hin nyaadha ishee? Birri kiyyaan bitadhee nyaadha. Ruuzii malee maaltu jira mana rabaa keessa? Makaroona malee maaltu jira? Isuma nyaadha, akkasuma na furdisa. Wallaa bishaan ruuzii nyaadha, nyaadhu takkaayyuu foon hin nyaanne. Isa namni foon lukkuu nyaatu foon. Wallaahi bishaan ruuzii nyaadha malee takkaa foon nyaadhee hin beeku. Wallaahi takkaa foon hin nyaadhu. Yoo akka tasaa bakkee irraa maxaamarraa fidanii nyaanne malee hin nyaadhu, dhugaa Rabbii, foon mana keessaa iyyuu jechuun yoo lukkuu fidan malee. Kan mana kanatti nyaatamu foon gaalaati, wallaahi. Hangaafa dijaaj hojjetamu nyaadha, kan kanaa achi kubusiima nyaadha. Suman na furdiseetti na arrabsiti ijoolleen koo itti jalatti. Hundumtuu kanaan nama arrabsa fayyoonis sila an dhiisee jira viidiyoo see sila siseen furdinichaan na arrabsiti dubartitti roottoo sana dubartitti daawullaa sana gara dhabdu sanatti na arrabsiti yeroo hundaa dhiiqaan callisee irra darba jechuudha. Lammattan dubbadhu akka maqaa kiyyaan oofne maqaa kennaa hundi keessan immoo dhiifama naa godha warri inni isinitti balleesse hundi keessan dhiifama.